بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه والتابعين وتابعيهم باحسان الى يوم الدين اما بعد دعوتو تكني كبا جمع والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته كون سكن تكني كول داب تي دمو كسا وايا كوبي اراف تو كبن دي هن جرا تر تين تي جالا لا في किसान फुडन्य रुभने आया तो वो निर राह सो सदर का लम थका चेलते रबिर सदरखा गुर गुद्दा रखे और दुब थी नुमा बुलती बला जारसा जल्ला अबारमा अबारज बुल थक चातुर थे सनमा वजह राजाब रबी थी نمني نما وانغدو نمني نما سوانغودو يشارة دوبين تنو كاجيل جت بلنا بودلا لا نوجي ترى آية كنوت وضرب الله مثلا للذين آمنوا مرأة فرعون ورين آمنني في ربي فكي غدتي إبسي جارتي فرعون فرعونا تكانيت فرعون إذ قالت يرويسين جت رب بن لي عندك بيتا في الجنة يا ربي خيا أفبرت جنتك يستي من ناجاري يروي سنجت ونجني من فرعون وعمله فرعون في هجيسا همت الرئيس يا ربي نغي نباسيت ونجني من القوم الظالمين أرمى ظالمتو ترى يا ربي نغي نباسيت ومريم بنت عمران التي أحسنت فرجها و أمن فكي لرب أمس إن مريم تجامت إن تَلَ عمران أبان إسي عمران جام مكان إسي مريم إسي تنس رب فكي لرب و موديل يجو alatيi aحسaنaت farjahaa ta qaama saalaa isi tiysite ta badin dalagin ta namni dhiiraa isittin dhihaatin ta dogogora takka le n seenin ta herumte ilee bultiin jaaren ta dhiirti isin tuk n gutumattu faنafaknaa فihi miن ruuحinaa hafuura kenya rra itti afuufne jee isi keeysatti hafuura uumaa keenyarraa tahe malaayikadhaan itti ergiinee garaa isii keessatti isa keessatti akka afuufamu goonee ji karaa himisii keessatti wasadda qatabi kalaimaati rabbihaa wakutubihii wakana timin alqaanitin achiin ilmoo mucjizaa karaamaa akka caadaa uumaa namaa hormaata namaa kantahin hafuura qilleensa uumaa keenya irraa ilmoo isii kenninee nabiiyyulaahi ciisaa ilma mariyam deysee jechuun wasadda qati mariyamtuun ni dhugoomsite bikaliimaatii rabbiha jecha rabbi isii wa kutubihi kitaaba rabbiilee dhugoomsite wakkaana timina lqaaniitiin. warra rabbi sodaatu irraa taate ijan ayatoota jaahibaatti hikmaatu kaysa jira darsiitu irraa fuudhama cibara goorsaatu keeysatti te gama dura irraa ittasa deebinu intalti jaartiin fircauna وضرب الله مثلا للذين امنوا امراة فرعون بكتنا دابا ورى من في جارتي فرعون تفكي قد اين يسنتون آسيا بنت مزاحم تَجَنِنْ جارتي فرعون تبولتي إساء كيس جرتي جَارَ جارسي سيتي كنو قرآن Firaa'uun namooti beekamaa jalla jallina keesatti daangaa dabre ka'an rabbii ka'eessanii nama rabbiin biroo gabbaramaan haqaan jiru jedhaa dhachaa ture cubbuudhaan ka jallinaa fi roorroon isaa achitti nafin fir'oon fakkaataa ka ta'e kana keesatti Yeroo kana keessatti. jaartin isaa tunni rabbitti isiitu nabi muusaa guddisellee ja nabi muusaanis manuma san keessatti guddate manuma mooticha hamaa badaa kana karabbummaa himatu kanaa keessatti firaoona keessatti nama lama gaggaariin mana san keessa yerojeechu namni tokko nama badaa akkaan badaa attu jiraasuun firao'naa.

an islama ye islama ye rabbi raga rangal wete siwa ya abadan jetere eje kai isi warana am fuude base ufate ra base kulla isi shikala yo au tiribba wan je muka gaggaba ba lafatti de kalafadda wani da wani horifa itidan muka gabaabaa hanga dhuun dhuma tokko tokkaawuu sanirra gababa gama tokko qaranii lafatti gad dha'anii dha'anii akka horiin buqqaaseen deemu shikaala jenii nafaan kaanitti xiribba sanii jenii shikaalu malleen hojaa ganti keenyalleen muka akkasi afur lafatti dha'ee harka isi kana gamaa mila isi kana gamaa shikala shikaala gaddaye gad roorroo hamtu gocha suukannee isaa namni nama irratti hin dalanii maa rabbitti amantee qofa maa islaamummaa qabattee qofa badii takkallee kan qabu. Wa zil ootaad saahiba shikaala fir'auna abbaa shikaala ta'e ka shikaala nama azabu jechuudha xiribbaan. Akkasitti hanga duututti akkasitti izee azabee jechuudha. Harkaamee dhifee akka nama kal'oo dhifutti si kaalatti yeroo kana keessatti as yeroo daangaa dabartu kana keessatti maal goote rabbi isii kadhatte jechuudha. Du'u isii hogguu mirkane ifattu. Najjeesuuf deema zaalimtichi har'a hafiinsi kiyyaan jiru hogguu beektu. Rabbi bini li'i cinda kabaitan fil janna.

Waree gama kafaluu qabsoo hadhooyituu ta rabbi filachu gama rabbi achi goru yeroo kana keessatti rabbi kadhattee yaa rabbi uf biratti mana naa ijaarrii jette jannata keessatti. Ibaaraan isiitan alaala. Akkaataa jechoota isii kana. Rabbi binihii cindaka beeytaan fayyada. Yaarabbi si biratti.

قبل الدار من درو اولا في يا ربي سبرت يت اولو ربي يغدو بت بود من جنته كيزت هيكما بكم جيتو غما قب ربي تقول لهم مو في لتيه ربي تدي جنته كيزت ونجني من فرعون وعمله يا ربي فرعون رانجانا باسي هو جي سابد يا ربي نتيسي ونجني من القوم الظالمين Ormazaalimtoota irraa is natiisi ijjatekkanan kan irratti lubbuun isii xumuramte kumal nu yaadachiisa wareegama barbaadadiin kun nurraayi abbootiin irree roorroo isaanii takka adda dhaabne ganaaf illee dhaabuun taa'anii wareegama kafaluuf hundi namaa qophii tahuu qaba islaamummaa isaatiif imaana isaatiif diin isaatiif lubbuu takkitti kana kenne. Diin isaa filachuutu nama hunda irraa barbaachisaa jechuudha. Keessa uu dubartoonni kaleessa seenaa qabdanii har'as seenaa dalaguu isin barbaachisaa seenaan teessarra biyya biratti galmaa'uu qabdi. Fakkiin keessan fakkiin teessan Aasiyaa kana tahuu qabdi. Fakkii dubartoota rabbiif guyyaa ofirratti amananiiti. Waan dubartoota musliimaa mataa ol qabu waan ittiin dhaadhatani seenaa guddoo nu kaleessa illee akkana turre jettee dubartiin takka. Har'as diin keenya irraa buun.

आ, नबी ईसा खदो रब्बिन इसी था इसी ने सेना कब दी नबी ईसा सुन नबी ये रब्बी थी सेना कबा मन खाफरा खिजिबानल्मा रबी थी यानी रब खन कबू रब खे थिचा तो ईसान गब्रिछाफ़ी इरगमा रबी थी अखतमाचिसा और राय हाथायसो व सैन दबर थे उफ़ी फिल् सैन दलगे हर्दु जिच्छा फ़ानी को फसोन तैन होजीफी दलगान मर खन नू फ़ी इसिन हंदा रब हाथायसू دوبرتو تتنس تكرا اسيا تكرا مريم هوردو دوف تربي هاتا اسوينا مانسا هذا والله اعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته